nagaa fayyaa isiniif haa ta'u. Maaliif barataan tokko halkan guutuu otoo dhiphatuu qabxii gadaanaa fida? Maaliif immoo inni biraan sa'aatii muraasa dubbisee qabxii 555 600 fida? Iccitiin isaa baay'ee dubbisuu qofa miti. Tooftaa yookiin siistama sirrii hordofuudha. Har'a tooftaa addunyaa irratti walii galtee kan karaan dura barattoonni milkaa'uun ittiin dandeettii sammuu isaanii maastar godhan SQ3R isin biraan ga'a. Ji'a 3 qofatu hafe jettee hin dhiphatin. Akkuma DNA gara pirootiiniitti jijjiiramu nutis SQ3R'n odeeffannoo kitaabaa gara qabxiitti jijjiirra. Rakkoon barattoota baay'ee yookiin gaafii baay'ee keessan naa barreessaa turtan komentii irratti jechuu kooti ni dubbisnaa ni dagannaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e dubbisuudhaaf namni hundi keenyayyuu hagam maalitti laayibirarii oollaa halkanirra bullaa yeroo hunda kitaabni harkaan bu'u inuma dubbisnaa garuu dubbiin akkas osoo hin taane ni dagatama. Waan ajaa'ibu saayinsiidhaan mirkanaa'ee kan lafa taa'e jechuudha. Sammuun dhala namaa sa'aatii 24 keessatti waan dubbisee parsantii 70 dagataa jedha. Kun egaa parsantii guddaa dagataa jechuudha karaa biraatiin. Kanaafiyyuu kana furuudhaaf kana solvii gochuudhaaf tooftaa yookiin mala ittiin waan kana mirkaneessu yookiin waan kana ittiin furru beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf har'a tooftaa addunyaa irratti barattoonni qaxareen itti fayyadamanii ittiin milkaa'uu danda'an tooftaa ittiin dubbisuu dandeenyu seera SQ3R jedhamu gabaabseetiin itti mul'atan dhufe jechuudha. Namni kana hojiirra oolchee I'm sure waa'ee dagachuu waa'ee maaloo hin jiru jechuudha. Gara hojii isaatti seenuu hin danda'a. Inni biraa barattoonni keessoodhaan nagaafachaa kan turtanii biraazariin kee 555 fiduu kan danda'e tooftaa akkamiin fayyadamee kan jiru irra deddeebiidhaan barattoonni baay'ee nagaafachaa turtaniirtu jechuudha. Kanaaf irra tooftaa sana isinitti himaa jechuudha. Waan xiqqoo yeroo darbe kan isinitti hime waan ta'eef jechuudha. Maaliif obboleessi kee 555 fiduu danda'e? Akkuma beektan halkan guutuu dubbisuu dhiisuuf miti. Kitaaba baachuu qofaanii miti. Iccitiin isaa siistama yookiin tooftaa sirrii hordofuudha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Kanaaf SQ3R maali jennee kan gaafannu yoo ta'e SQ3R meeshaa sammuu kee maastar ittiin gootudha jechuudha. Bara 1946 Francis Pleasant Robinson nama jedhamuun kan uumamedha jechuudha. Namichi kun yeroo sanatti barattoota waraana addunyaa lammaffaadhaan miidhaman gargaaruudhaaf kireet kan godhedha jechuudha. Haga har'aatti barattoonni qaxaleen itti fayyadamanii itti milkaa'uu danda'anii jiru. Nuti immoo itti fayyadamaa jirraa jennee kan of gaafannu yoo ta'e inni sun gaafii hunda keenya ta'uu danda'a jechuudha. Akkuma DNA'n gara pirootiiniitti jijjiiramu tiraansileeshiniidhaan jechuudha. SQ3R immoo odeeffannoo kitaabaa gara qabxiitti jijjiiruudhaaf nu gargaara jechuudha. So SQ3R kun maali? Tokkoon isaa gabaa jedha. Inni kun tokkoon isaa halaallume. SQ jechuun sarvee fi kooshinii jechuudha. S jechuun sarvee jechuudha yookiin haxaxaa jennaan afaan Oromootiin. Haxaxaa. Daqiiqaa 5 qofatti heedingii fi piicharii ilaaluudhaan waa sammuu keenya keessatti uumuu jechuudha yookiin maappii wayii sammuu keenya keessatti uumuu jechuudha. Heedingii jechuun Q jechuun kooshinii yookiin gaafachuu jechuudha. Mata duree hunda gara gaafiitti jijjiiru. Fakkeenyaaf structure of the cell yoo jenne maaliif seeliin caasaa akkanaa qabaa kan jedhu tokko sammuu of gaafannaa jechuudha. Of gaafachuudha jechuudha. Kanaafuu R'n immoo maali jennee kan yaadnu yoo ta'e 3R's jennee kan yaadnu tokko readidha, reciteidha, reviewdha jechuudha. Kana sadeen of keessatti qaba. Read dubbisiidha. Deebii gaafii keetii qofa barbaaditii dubbisuu yookiin fookas godhi jechuudha. Waan biraa jiru miti. Sammuun kee jalqaba heedingii gootee jirta yookiin waa xinxaalee jira erga xinxaalee booda deebii gaafii keetii sana argachuudhaaf barbaade sirriitti gadi fageenyaan ilaalla waan ta'eef rakkoo hin qabu. Risaayit jechuun ibsi jechuudha. Kitaaba kee cufiitii sagalee kee dhageessisii ofitti himii jechuudha. Kanaan dura viidiyoo isin hojjedhe keessatti ni beektu. Kanaan active record jennaani. Inni biraa reviewdha. Irra deebii jechuudha. Irra deddeebiidhaan sammuu keessatti fiiksi godhi jechuudha waan biraa jechuudha miti. Kan dubbisne san akka inni fiiksir ta'u akka inni yeroo dheeraadhaaf turu gochuu jechuudha.
SQ3R fi testimoosi wal faana fayyadamni taanaan I am sure parsantii 100 guutuu ni milkooftu jechuudha. Gaaffii kee testimoosi irratti galchita gaafa dubbistu yeruma sana immoo ittiin madaalta. Guddina kee guyyaa keessatti immoo parsantii tokko madaala deemta waan ta'eef kanaaf kanneen kana fakkaatu wal faana fayyadamtee jennaan parsantii 100 milkaa'uun keenafu jechuudha. Kanaafuu SQ3R fi testimoosi kana diippilii akkamitti wal faana fayyadamuu dandeenya? SQ3R kun maal? Biyya tokkoon isaa gadi fageenya naa laallu. S jechuun sarveedha akkuma jalqabsanitti mee haxaxaa jechuudha. Daqiiqaa 3 haga daqiiqaa 5 qofaa kan sitti fudhatu jechuudha. Mata duree yookiin taayitil jennee ni kan yaamnu. Mata dureelee xixiqqaa yookiin sab taayitil jennee kan yaamnu sana ilaaluu jechuudha. Maal ilaaluu dandeenya? Fakkiiwwan adda addaa, gabaasota yookiin giraafiiwwan adda addaa, jechoota booldi ta'an sirriitti dubbisanii yookiin immoo sirriitti ilaaluu jechuudha. Kun maalidhaa fayyada jennee kan laallu yoo ta'e dubbisuu eegaluudhaan dura sammuun keenya akka inni maappii baafatu gochuu jechuudha. Maappii baafata jechuudha. Akkuma konkolaachisaan karaa itti deemu dura dursee beeku achiis kutaa yookiin chaaptarii sana keessa maaltu akka jiru haxaxaadhaan hubachuu qabdaa jechuudha. Kanaaf maal jennaani? Pre-reading jennaan jechuudha. Pre-reading jedhamuudhaan beekama. Yeroo baay'ee barsiisonni keenya nutti himu dubbisuu jalqabuudhaan dura haayilaaytii dubbisaa jedhu. Garuu icciitiin isaa dhokatan isa kanaadha jechuudha. Sarvee jennee ni kan waamnu kanaa jechuudha. Maalinni wantoota barbaachisoo ta'an sammuu keenya keessatti maappii uumu dursa. Eega maappiin uumame boodadha jechuudha. Garamitti kan dabarru gara kooshiiniitti kan dabarru jechuudha. Kooshin sarvee SQ3R jennaan. SQ3R warra kanatti fayyadameedha jechuudha. Yeroo ammaa kana addunyaa irratti milkaa'uu warri danda'e. Q jechuun kooshin yookiin gaafadhu jechuudha. Mata duree hunda gara gaafiitti jijjiiri. Fakkeenyaaf types of tissue. Tissuewwan meeqatu jira? Gaafiiwwan kee immoo maal gochuu qabdaa? Tokko waraqaa irratti barreeffachuu yookiin immoo testimoosi irratti galmeeffachuu qabdaa jechuudha. Sammuun keenya dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e gaaffii yoo itti kennine malee aktiif ta'uu hin danda'u. Rakkisaadha jechuudha. Mata duree dubbistu hunda gara gaafiitti maali? Akkamitti? Maaliif jedhutti jijjiiruun dirqama jechuudha. Yeroo kana sammuun kee akka qabxii barbaaduuf sarching moodiidhaan walitti hidhatamaa jechuudha. Yookiin immoo sarching moodiitti hidhatamaa jechuudha. Kanaaf baay'ee barbaachisaadha. Kooshinii yookiin kiwuu jennee ni kan yaamnu jechuudha. Arri waan hin maayin, sirii arri jennee arri waan hin maayin mi'a laallu. Riididha. Dubbisi jechuudha. Deebii gaaffii gaafattee sanaaf qofa dubbisi. Yeroo dubbistu jechuudha. Maaliif jalqaba laaltee jirtaa? Sarvee gootee jirtaa? Kooshin gootee jirtaa? Amma immoo taargeetiitiin waa argattuuf dubbisuu qabdaa jechuudha. Taargeetiin kee maa inni waan gaaffiis ta'ee jira. Waan gaafachuu barbaaddu jira. Taargeetii isaaniif qofa dubbisiidha. Daqiiqaa 15 haga 20 walitti fuftee hin dubbisiin furtuuwwan kii poointii irratti sarariitti dubbisi. Hunda dursaa riidingii yeroo jennu akka oduu dubbisuu miti. Faayizawu. Riidingii jennee kan yaamnu kun akkuma oduutti cal jennee dubbisuu miti. Gaaffii islaayidii darbe irratti of gaafatte sanaaf deebii barbaadu jechuudha. Jalqaba of gaafattee jirtaa waan of gaafatte sanaan maal barbaadudha? Deebii barbaadu. Kun focused reading jedhama. Focused reading jennee ni waamna jechuudha. Hubadhu. Asirratti odeeffannoo hunda sammuutti qabachuuf hin dhiphatin. Deebii gaaffii keetii qofa argachuudhaaf xiyyeeffadhuudha. Achiin booda wanti dhufu hin dhufa. Waan barbaadda sana argachuu hin dandeessaa jechuudha. Yeroo hunda bakka hin dubbisnaa waan dubbisnu hunda isaa qabachuudhaaf dhiphanna jechuudha. Yaa እሱ አይደለም. Isaa miti jechuudha taargeetiin keenya. Arrituu jennee kan yaamnu moo riisaayit jennaan ibsi yookiin dubbadhu jechuudha. Kuni dhugaa dubbachuudhaa fi hunda caalaa baay'ee jabaataa fi baay'ee barbaachisaa kan ta'edha jechuudha. Viidiyoon kiyya kanaan dura isin dalage san irratti illee gadi fageenya ibsuuf yaaleera jechuudha. Kitaaba cufii waan dubbiste san ofiif ibsii jechuudha. Yoo barataa biraaf ibsitu sammuun kee caalatti qabata. Kuni active recording jedhama. Kanaan dura isinitti meera waan ta'eef jechuudha. Namni viidiyoo san hin ilaalle deebitanii ilaaluu hin dandeechuu. Kitaaba cufii akka waan daree keessatti barsiisaa jirtutti sagalee kee dhageessii ofitti himi jechuudha.
yookiin immoo akka waan mucaa waggaa 10 barsiisaa jirtutti ofii waliin haasa'i jechuudha. Yoo ofiif ibsuu dadhabde deebitee dubbisuu qabda. Kasitti agarsiisa jechuudha. Yoo ofii ibsuu dadhabde deebitee dubbisuu akka qabdu sitti agarsiisa jechuudha. Iccitiin obboleessa koo inni guddaan dhugaa dubbachuudhaaf oole isa kanaadha. Risaayit yookiin ibsi yookiin dubbachuu jechuudha. Herreegaa ta'uu, fiizisii haa ta'uu, maatisii haa ta'uu, whatever. Kan dubbiste sana hundasaa ofii ibsuu danda'u jechuudha. Arri sirii jennee kan yaamnu riiviyuu yookiin immoo irra deebii jechuudha. Intervaal riiviyuu jennaan isa kanaanii guyyaa tokko, torban tokkoo fi ji'a tokko booda irra deebii jechuudha. Forgeetingii karbii karaan ittiin cabsinu kanaadha jechuudha. Riiviyuu jennee kan yaamnu riiviyuu nu barbaachisa. Yeroo baay'ee ni daganna maaloo jenna. Kanaaf forgeetingii karbii jennee kan yaamnu kana. Dagannaan kun karaan ittiin cabu yoo jiraate intervaal riiviyuu qabaachuu qabna. Intervaal kan ta'e guyyaa tokkoon torbaniin ji'aan yoo kan jiraatu ta'e forgeetingii karbii kan jedhamu kun ni cabaatu. Gaaffiiwwan kee teestimoosii irratti shaakaluu jalqabe. Teestimoosii haa xiqqaatu haa guddatu akkamitti akka itti fayyadamuu dandeenyu viidiyoo darbiratti ni dalageera waan ta'eef deebitanii ilaaluu hin dandeenyu. Inni kun faayidaan isaa maa inni sammuun keenya waan dubbisne sa'aatii 24 keessatti parsantii 70 irraanfata. Irraanfannoo kana ittisuuf guyyaa itti aanu irra deebitee ilaaluu qabda. Asirratti teestimoosii fayyadamuun dandeettii kee parsantii 100 guutuu taasisuu irratti gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaaf jechuudha teestimoosii irratti xiyyeeffadhee kan isiniif dalage. Gabaabumatti SQ3R jechuun S jechuun axaxaa yookiin kiwikis kaan jechuudha. Q jechuun immoo gaaffii yookiin bireen tireegar jennaani. 3R jechuun immoo dubbis ibsi madaalii jennaan jechuudha. Gabaabumatti milkaa'inni biraazarii koo fi barattoota koo karoora dhabuurraa kan dhufe miti. Tooftaa SQ3R kanaan sammuu isaanii maastar godhanii teestimoosii immoo itti fufiinsa isaa mirkaneessaniiti jechuudha. Atis kana yoo goote qabxiin kee intiraansii irratti dhufee sitti kolfuun isaa hin oolu. Chaanaaliin Koochoo Milkaa'inaa chaanaalii keessan. Kanaaf sheer, sabskiraayib, laayik, koomentii gochuudhaan na duukaa dhaabbadhaa. Viidiyoo biraatiin haga wal agarrutti nagaan naa turaa.